Rechon orkesa mara fannotin rawata mel lubun namot heddu darbum jiratton ni himani ti jrom halella kanam polison ni federala soddo mal tanaje famoto ibsamem hayoni oromo warani oromi arattilabsame warana wabo arattilabsame qofoson tanem warana qapso bilisumma oromo fi oromo marattilabsame da jadan buan warana kana ira argamo biyadi gofem digalemi le dankalasu akkata yebsani ti jrom Godina wallagga lita ana qondala tim warana motumma tin namo dinaga jefa majra chom jiratoni himani tejrom Oromia ke setti warane balsigna bobbasenu ti waboda jachun sa mecha ballaw mata nagar ti geggesa jirachun himame tejram warane balsigna maka warana balsumma oromo fayedemun sa mecha ti akajrom jiratota godina le oromia garagara toromia media network ti himem Manem barnota magala filfinne afan oromo tim barsisan tokko tokko ke settim farun oromia akka in farfamne dorkamo baratota fi barsison ni beniti jrom okana dabba tafayya dunya doktor tedros adanom adunya rakko namo ma ummata gurracha fi adimu data jrof ti yefanna walqita kenna hinjetto yachon komatem kun hanga foto oduti gutu no duarraf qinde fannem ittiane sinediatam Ashama akam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromia Media Network oduu galgala kanaaf qabnu isinitti hima oduu waliin Anneema Umari. Godina horroo guduruu wallagga aanaa amuruutti haleellaa garee shoorar keessaa amaaraa faannootiin lubbuun namoota hedduu dabruu jiraattoonni himani. Haleellaa kanaan poolisoonni federaalaa soddomaa ol ta'an ajjeefamuutu ibsame. Mohaammed Fantaalee jiraattota dubbisuun bal'ina oduu kanaa qopheessee jira. Godina horroo guduruu wallagga aanaa amuruutti haleellaa gareen shoror keessaa amaaraa faannoon raawwateen jiraattonni poolisoonni federaalaa fi kaadiroonni bilxiginnaa oromiyaa ajjeefamuutu himame. Jiraattonni oromiyaa miidiyaa neetworkiif yaada kennan haleellaa gareen shoror keessaa kun guyyaa sadii dura raawwateen poolisoonni federaalaa soddoma caalan ajjeefamanii jiru jedhan. Haleellaa aanaa amuruu ganda cidhattii jedhamtutti raawwatameen itti gaafataman waajjira afyaa'i aanaa amuruu obbo Rachaasaa Olaanaas ajjeefamuu himanii jiru. Gaafa wiixataa as naannoo kanatti as seenuudhaan bakka ganda cidhatti jedhamutti seenuudhaan uummata nagaarratti waraana bananii nama sadii erga ajjeesanii booda qaamni mootummaa bakka sana deemee qaama mootummaa bakka sana jirummoo. Humna federaalaa naannoo sanatti bobba'e akka jirutti rukutanii lubbuun naannoo nama 37 battalumatti du'ee darbeeraa jechuudha. Een beeku amma itti gaafatamaa waajjira afayaa'ii aadaa amuruu obbo Dachaasaa Olaanaa kan jedhaman isaanumaa wareegamanii guyyaa kaleessaa awwaalli isaanii sirna awwaalli isaanii magaalaa warraatti raawwate. Sirniin awwaalchaam obbo Dachaasaa Olaanaa kaleessa magaalaa obborraatti raawwatamee jiraachuu saddeessanii jiru. Haleellaa garee shoror keessaa faannoon raawwate kanaan namoonni nagaan sadiis akka ajjeefaman jiraattonni ibsanii jiru. Poolisoota federaalaa humna shoror keessaa faannoon ajjeefaman kanneen uummata oromootu dirmatee reeffa isaanii kaasuun awwaalee jedhu jiraattonni naannicha. Weeraraa garee shoror keessaa faannoo kanaan jiraattonni qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqa'uu erga jalqabanii waggaan tokko darbuus himanii jiru. Aanaa amuruu ganda 10 olirraa hawaasni buqqa'uun gara magaalaa obborraatti baqachaa jiraachuutu addeeffame. Aanaan amuruu naannoo amaaraan wal dangeessite kan jedhan jiraattonni humni shoror keessaa faannoo wayitii garaagaraatti beelladoota fi qabeenya uummataa saamaa akka tures dubbatanii jiru. Aanaa amuruu ganda haroo guddinaa fi maddeelee jedhamanichi humni shoror keessaa faannoo beelladoota 300 ol saamuus jiraattonni ibsanii jiru. Dabalunis manneen jiraattota gubaa akka turanii fi lubbuun namoota baay'ee haleellaa faannoo amaaraan darbaa akka ture himanii jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa haleellaa daangaa darbe kanaaf deebii wayiitu hin kennine jedhamuun komatama.
Hayyoonni Oromoo waraanni Oromiyaa irratti labsame waraana bilisummaa Oromoo qofa irratti kan labsame osoo hin taane waraana qabsoo bilisummaa Oromoo fi Oromummaa irratti labsamedha jaani. Hayyuun seenaa Piroofeesar Isqeel Gabbisaa, hayyuun falaasamaa fi gaggeessummaa Dr. Huseen Kadiirii fi barsiisaan saayinsii siyaasaa Dr. Milkeessaa Miidhagaa turtii Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii waliin taasisaniini kana kan jaani. Bu'aan waraana kana irraa argamu biyya diiguu fi dhiiga lammiilee dhangalaasuu akka ta'e ibsanii jiru. Siraaj Sabaaf xiinxala hayyoota kanaa gabaasa bal'aa qindeessee jira. Ibidda hin dhaamne qabsiisudha. Oromiyaa keessatti lola labsuun. Reformiin siyaasa dinagdee Itoophiyaa keessatti dhufe Itoophiyaa gara dimokiraasii fi nageenyaa osoo hin taane karaa waraanaa fi tasgabbii dhabiinsaatti ceesisuun abdii sabaa fi sablammoota biyyattii dukkaneessu isaa qooda fudhattoota siyaasaa Itoophiyaatiin ibsamaatii ture. Sirni bulchiinsaa mootummaan qabatee fi gaafii uummataa cinatti dhiisuun ka'umsa waraana waliinii fi tasgabbii dhabiinsa biyyattii hordofsiisuun isaas irra deddeebiin dubbatamaatii jira. Waraanni waggoota afuriif biyyattii keessatti adeemsifamaa ture. Waraana eenyummaa sabootaa balleessanii eenyummaa Itoophiyaa qeenxee jaaruu akka ta'e hayyoota seenaaf xiinxaltoota siyaasaatiin ibsamaatii ture. Hayyoonni Oromoo Piroofeesar Isqeel Gabbisaa, Dr. Huseen Kadiirii fi Dr. Milkeessaa Miidhagaa xiinxala sagantaa OMN Gaaddisa Raabaa Doorii irratti kennaniin waraanni Oromiyaa irratti labsame dhimma waraana bilisummaa Oromoo qofa osoo hin taane dhimma eenyummaa Oromootii jedhaniitii jiru. Hayyuun falaasamaa fi geggeessummaa Dr. Huseen Kadiir waraanni lixaa fi kibba Oromiyaatti adeemsifamaa ture. Hidhaan ajjeechaan reebichaa fi saamichuu waggoota afran darban uummata Oromoo irratti taasifamaa ture. Waraana osoo hin labsamin adeemsifamaa tureedha jedhum. Waraanni amma Oromiyaa irratti labsame ammoo waraana humnoota alaa fi keessoo hirmaachisee labsameedha kan jedhan Dr. Huseen Kadiir Oromiyaa irratti lola labsuun ibidda hin dhaamne qabsiisudha jedhum. Oromiyaa keessatti lola labsuun akka Tigraay sana, akka Amaaraa sana, akka Affaar sana laayyoo hin ta'u. Bal'ina isaatiin kan ka'e, hawaasichi lakkoofsa isaatiin kan ka'e, lafa isaatiin kan ka'e. Oromiyaan nagaa yoo hin argatin Itoophiyaan nagaa argachuu hin dandeessu kan jedhan hayyoon falaasamaa fi geggeessummaa Dr. Huseen Kadiir waraanni Oromiyaa irratti labsame waraana biyyattii diiguu danda'uudha jedhum. Biyya sana keessatti Oromiyaan nagaa argachuu dhabnaan biyyi sun nagaa hin argattu waraanni kun yoo dhaabbateen alatti waraana biyya diiguuf deemu. Kolleejjii Mishigaan Albiyoonitti saayinsii siyaasaa kan barsiisan Dr. Milkeessaa Miidhagaa waraanni Oromiyaa irratti labsame waraana waboo qofa irratti labsame osoo hin taane waraana qabsoo bilisummaa Oromoo akkasumas waraana Oromoo fi Oromummaa irratti labsameedha jedhum. Waraana bilisummaa Oromoo irratti miti kan labsame. Waraanichi jeneraalii waraana qabsoo bilisummaa Oromoo, qabsoo Oromoo, waraana Oromoo fi Oromummaa irratti labsame. Waggootaaf waraanni jibbaa Oromummaa irratti hundaa'ee adeemsifamaa ture kan jedhan Dr. Milkeessaa Miidhagaa rakkoo siyaasaa waraanaan furuuf yaaluun qarooma biyyattii ta'ee jira jedhan. Waraanni aayidooloojii muummichi ministeeraa biyyattii ilaalcha maqaa tokkummaa jedhuun jibbinsa Oromoo irratti hundaa'een nama ijoollummaadhaa kaasee akkaataa sanniin guddates waan ta'ee fi qabsoo Oromoo hin jaallatu hin jibbaa, dhimma Oromoo hin jaallatu hin jibbaa. Waraanichi ayidooloojikilii waraana eenyummaa Oromoo dhabamsiisuuf gaggeeffamaa ture waan ta'ee fi hayyuun seenaa Piroofeesar Isqeel Gabbisaa gama isaaniitiin waraanni Oromiyaa irratti labsame waraana sirna deebisuudhaaf labsameedha. Mootummaan kun hundee isaa irraayyuu mootummaa dantaa Oromoo eeguu miti jedhum. Waan uummanni keenya uummanni Oromoo kun hubatudha kan amma dubbatamaa jiru hubachuutu irra jira. Waraanni kun maaliif akka inni deemaa jiru yaada gurguddaadha kan nuu kaasanii ilaali. Tokkoffaan sirna deebisuudha barbaaduudha. Kan Oromoon hin hubatin ammayyuu taanaan maqaa Oromiyaa bilisiginnaa Oromiyaa ka jedhu waan qabaateef waan Oromoodhaaf loogutti fafakkaata ta'a darbee uummata keenyatti OPD'n waan Oromoodhaatiif hojjetu itti fakkaatuu danda'a. Garuu hundee dhumarraatiyyuu kaasee daangaa dantaa Oromoo eegsisuu wanti jedhamu akkuma gaaffiittuu bilisiginnaa keessatti ka'aa hin turre ergi muummichi ministeeraa kana dhufeetiiti. Kaayyoo fi akeekni waraana kanaa Oromummaa balleessanii biyya alaabaa afaanii fi amantii takka qabdu ijaaruun bara olaantummaa saba tokkoo deebisuudha jechuunis ibsaniitii jiru. Waraanni tumsa humnootaan Oromiyaa irratti labsame kun garee tokko gammachiisuuf kan labsame ta'uu kan ibsan hayyoonni kunneen mootummaan naannoo Oromiyaa ammoo meeshaa siyaasaa muummicha ministeeraati jedhaniitii jiru. Humni waraanaa mootummaa Itoophiyaa sadarkaa waraana bilisummaa Oromoo balleessuu danda'u irraa akka hin jirre kan ibsan hayyoonni kunneen waraanni bilisummaa Oromoo sadarkaa baduu hin dandeenye irraa akka jiru eeraniitii jiru. Bu'aan waraana kana irraa argamu biyya diigoo fi dhiiga lammiilee nagaa dhangalaasuu akka ta'e ibsaniitii jiru. Dhalattoota Oromoo raayyaa ittisa biyyaan poolisii federaalaaf rippaabilikaan gaardii
kee sajran akkasumas humna adda oromiyam milishaa fi poolisii oromiyam waraana oromiyaa fi oromummaa dhabamsiisuuf labsame kana irraam qooda fudhachuu irraa akkoof kuusatan waamichi hayyoota kanaan dhiyaatee jira. Mootummaan Itoophiyaa humnoota naannolee fi loltoota Eertiraa hirmaachisuun duula waraana oromiyaa irratti kan labse yommuu ta'u waraanni dhiiga dhangalaasisaan oromiyaa keessatti adeemsifamaatii jira. Waraanni bilisummaa oromoo humnoota waraanaa tumsaan itti bobbaafame qolachuun injifannoo irratti argataa jiraachuu ibseetii jira. Mootummaan gama isaatiin gaagama dirree waraanaatti isa qunnamirraa dandamachuuf humna qilleensaatti dhimma ba'uuf ajaja gara humna qilleensa biyyattii dabarsuu isaa.